Ashama ani Naa'ol jedhama. Kan hin dhaladhee guddadhe Oromiyaa keessatti, kan hin jiraadhus Oromiyaadha. Biyyi kiyya Oromiyaa ta'uu ishiitti nan boona. Kanaaf akkuma amma argamaa jiru biyyattii kana keessatti wantoonni adeemfamaa jiru baay'inaan gandummaadha. Gandummaan immoo laga nama hin ceesisu. Akka Oromoo tokkotti, akka Oromummaan namatti dhaga'amu tokkotti gandummaa cabsuudha, gadadoo cabsuudha malee wal cabsuu miti jechuudha. Gatii kanaatiif biyyattii kana haala sirriin kan utubaa jiru kam yoo jenne Oromiyaa fi uummata Oromooti jechuudha. Garuu immoo uummata Oromoo eenyu cabsaa jira yoo jenne uummatuma Oromooti jechuudha. Kanaaf inni kun gadi fageenyaan ilaalamuu qaba. Kanaaf Itoophiyaan akka jiraattuuf kan gahee guddaa taphachaa jiru Oromiyaadha. Osoo aardii Oromiyaa kana yookaan aardiilleen jedhamtu naannoo Oromiyaa kana baastee Itoophiyaa barbaaddee Itoophiyaan hin jirtu jechuudha. Kanaaf Itoophiyaa Oromiyaa jette jechuun maal Itoophiyaa jette jechuudha jechuudha. Kanaaf biyya akka Oromiyaa qabdu qabaachuu keenyatti boonuu qabna. Oromummaa keenyattis boonuu qabna jechuudha. Maaf jennaan Oromiyaa keessa Oromoonni ba'an biyyattii kana mataa ol qabachiisaniiru jechuudha. Kan akka Abdiisaa Agaa, kan akka Garasuu Dhukee, kan akka Gabayyoo Gurmuu kuni biyyattiin kun irraa akka mataa ol qabatu kan taasisan keessaa isa tokkodha gatii ta'eefi galatooma jechuun ni qabna malee wal cabsuu hin qabnuun gamanumaan dhaamsa kiyya nagaatti tola.